ما في بقالة، في جيب من بقالة. Amma akkuma ta'e ta'ee turullee ilma koobsiisa fida kaa. Kaddaamaan tiyya mana keessa jirtu fuulii adasii humnaa kan hojjettee waan eegduuf koobsii ni fide san habba takka habba takka adasii xiqqoo. Wallahi sila adasii tana koobsii xiqqoo isii takkaa fi fuulii xiqqoo takka saanaa xiqqoo waluma keessa abbaxaa aadi halas sawaaq waluma keessa abbaxabbaxanii itti kennani. Adasumaa fi fuulii isa walii gannaqee itti kenna kide waddiidha hakka. Ati sawaaq jedhaani. Shaayillee onnaa kubbaayyaa Abdusalaam, salaam alaikum. Kubbaayyaa xiqqoo takka shaayii sii bita. Isiisan dhandhamtee dhandhamtee bari'aa jirtii mire dhandhamtee hogguu ati kaatu khalaas. Nyaattee hogguu ati ana noom shoyi bas haga isiin na waamtu jetta, amma haga isiin na waamtu xiqqoo isii irra fatta. Sawwaaqni kun hirribatti buusaa mire haga isiin na waamtu jettee ati fiiddee calawu. Telefoona sitti bilbila, fayyalla sitti bilbila telefoona. يا محمد أنت وينك؟ يلا شغلي سيارة أنا أبي اطلع إنه مسجين. Akkaataa asitti gubattullee hin beekaa barla. Gubattee gubattee waggaa ganaadha. Waggaa meeqan naaf isaa biyya kanaa deemuuf osuma of nyaattu of nyaattu of nyaattu dhuftee makiinaa kana banta. Yalla yalla ruuxa maa siin jedha, atiin kun dhamaan kun laa. Isoo funyaan kana akkana gootu osoo jirtu. Karama dheeraa kana gabaabaa, karama gabaabaa kana dheeraa siin deemee siin deemee bakka dalagaa kiyyaa yogguu geemmooni irraa gadi bu'a. يلا على طول روحي بيت siin jedha. روحي بيت أنا أعطيتها فلوس، يلا gara manaa deemi, birri kaddaama kenne irraa fuudhi, magaalaa dhaqi, akraata fidi, kuduraa minaamina fidi siin jedha. Laaga ta'u wallahi nyaata dhugaatii kana kan jibbitee of ajjeesuuf deemtu si godha. Gaafa ati waggaa 2 fixachuu kaate laa damooza sii dabalee magaalaa si geessee uffata si bitee, maasha Allah, madamiin tiyya jijjiiramte, nama nagaa naa taate jetta. Bakka ati illee kalaas xiqqoo amma itti dabaladha waggaa takka kalaas, يلا يا مدام أنا أبي شوي زيادة واحد سنة naan jetta. Dhufteetu waggaa takka itti dabalachuu barbaada naan jetta. Okay, أنت تبي زيادة, wallaahi nama siin jedha, ayyee dabalachuu barbaadetti dabalatta. Ji'a 2 takka akkasuma akkuma to'annaa takka jettee iqaamaa keessii jaddadee kaana anumatu sitti achi garagala, akkuma duraa sana ammallee azaaba keessa si deebisa. Wallaahi laazii akkasi akkasi sin godha silaa. Silaa beeke kawanni kun silaa bar abjuu isinii himu jiraan, amma manaama manaama isinii himu jira. Manaama himu immoo mirga qabaa. Wallaahi laazii. Sodaatin, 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 sodaatin jedhe muuziqichi. Sodaatin, sodaatin. Sodaatin manaama malee kun dhugaa miti haa. Wallaahi baga madamiin ta'in barsiini himi, rabbuu waa beeka. Sila akkasii azaabsamaa ammee kana osoo sawwaaq ta'e ciisuuf ta'uu isa warga. Azaaba jahannataa kana keessaa azaaba addunyaarra jiraasaa agar jetta akkatti. Finfinnee biyya eessa gala, eessa gala? Finfinnee illee yoo galee bar kaddaamaa qaba, wallaahi billaa Finfinnee keessa kaddaamaa qaba ture ani. Aasoo gaafadhu waan sun. Wallaahi wallaahi. Wallaahi siin jedha wallaahi. Ummi isaa galatoon. Ol darbaa kawa. Abaaboo ol darbaa yaa akki akkanuma zim jettanii teettanii nama hin laalin. Namni xinnoo maal jechuu amma kun. Ee akkas la jirra hunda baachaa. Akkasi ol darbaa. Ee ammuu galatooma. Ee ol darbaa sadaqadha wallaahi laazim. Fiiltara fiiltara kaleessa kaawwadhu. My libbee waan guddaa ol darbaa kan ol darbaa kan waan jajjabaa ol darbaa. Aboo rabbumaa isinirraa jaalata. Ol darbaa du'aa isinii godha. Yalla ol daddarbadha. Yalla yaa banaat yaa Muhammadoch ol darbaa meewaa. Sabboontu galatoom. Yalla ka ijoollee ol darbaa habaaboo maahum maahum. Heerumte ee heeruma jaarsa bareedaa qaba obboleessoo. Tabraa rabbi si haa baasu. F. King ilma Harargee. Jirta habiibi dumaashi. Thank you so much. Silaa kinoo akka caalaa kana silaa akkam godha beekte. Sawwaaqa kanaa ka keessaa jaalatanii jira. Sawwaaqa isa. Caalaadha isaa? Ee caalaadha. Caala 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 isaa. Maqaa kee caalaa godhi wallahi. Akkas hin godhin King ilma Oromoon jedhin namni caalatti si beeka. Yoo famous dhugaa barbaaddellee maqaa keetii sin beekan akkanatti sin beekan dhugaa si himuu caala maqaa keetii jijjiirshi caalaa King ilma Harargee godhi. Caalaa King ilma maaliin jedhin caalaa King ilma Harargee akkas godhi jijjiiradhu ishee. Maaliifi maqaa ofii hojii tola famous illee hin beekte maqaa makee wajjin bareeda malee namni sin beeku akkanatti. Wayyee feenet. Sumee Wallaggaa 4:30 viidiyoo kee argee si jibbee. Viidiyoo akkamii kakullaa moo lubbuu akkamii argite maaloo? Akkamii argite mee na erga nuun ilaalaa bannaa. Galatoomi caalaayyee bakka hin gaha. Namni biraa ol daddarbaa ka waa ol darbaa ummata harki keessan hin sosochooname. Jira alhamdulillah. Maa kofaltan dhugamaa bar. Galatoomi caalaayyee kalaas dhiisni gaawaa takka hin darbini. Qaataa koflina dadhabne amma dadhabne isin hin ga'u ajandaa maalii isin haa jijjiiru amma. Katumartiin tumaa ittisanii. Haa obsaa jirtaa. Kan dubartii tumaa jedhellee bar jedhee kalaas bira kutee jira. Eetu dubartoorri dhiirri dubartii tumuu qabaa sanii irra walii gallee jirra. Kalaas tumamuu qabdi dubartiin jedhee san san bira kutee jira. Ganni irraa dubbadhu waa'ee namaa irraa hin dubbadhu ganni waa irraa dubbatamuu hin qabdu maaliif irraa dubbadha si jammar. Ana amma fiiltara godhee sin afoo dhaabbachuu jira. Isaa fiiltara yoo irraa baaste naaf illee tama akkasiiti. Soo kanaafu maaliif irraa dubbadha? Wanti irraa dubbadhu hin jiru laa. Naafi fiiltara yoo irraa baaste akkana jira. Anaa reefiitiif anaan ammaa takka takkaa miti. Diimtuu ture isaa reef amma immoo diimtuu miti daalatti harree keessa gangalatti daaraa keessa gangaladhee fakkaadha. Kanaafuu anna waa'ee namaa irraa abadan hin haasa'ullee. Nama sin arrabsu, dhimma namaa irraa hin haasa'u, dhimma gandaa irraa hin haasa'u. Dhimma biyya kiyya yogguu namni arrabse, amma fakkeenyaaf Arsii yogguu arrabsanii gadi bahee dafee waan dubbadhu. Maaliifi Na dura ka dubbachuu jirutu jira. Suni maali jennaan ilma dhiiraatu jira. Ganda kiyya keessa naafiin bichaan maa obsaa maal balleessa? Naafiin bichaan ganda sanitti hin dhalanne. Isinii galaa? Amma fakkeenyaaf ani intala Arsiiti isaa. Arsii osoo namni tokko dhufee arrabsee gabbayee yoomasa uttaalee ati akkami akkas godhatta hin jedhu. Ni cal'isaa, ni laalaa, ana bichaa miti Arsiini. Ani dhalaadha bakka dhiirri itti ulfaatee dhiirri sun dadhabe dhaqee waan san dubbadha malee fiigee dhaqeetinii waan san irra hin koru sinii galee. Ana bichaa miti ilmi dhiiraa Arsii keessa guute dhiirri nurraa dubbateetu dhaawanna san dhaabuu ni danda'a. An dubbadheef immoo wanni fidu takka hin jiru. Sinii galee akkasii an ganda namaallee yoo tuquu barbaades maal ta'ee barbaadee akkas ta'ee barbaadee minaamin yellam na bira hin jiru sun. Namni yoo Arsii arrabsee dhiira Arsii dila qabna dachii tana qabna isaan gabbaanii nurraa dubbatan. Qoosa keetti deebisii ta'ee mi sawwaaqummaa santu sii ta'ee barate. Akkasi caalaa kiyya caalaan dhiyoo kana dhufe warri duraan na beekan na beekanii miidiyaa kanarra nama sin arrabsu waa'ee namaarraa hin dubbadhu waa'ee bifa namaarraa hin dubbadhu gabaanyin bakka yoo na ilaalcha na keessa jiru san waan arge san bicha waan na keessa jiru dhufee waan san ni dubbadha. Kazaa wucci qoosani qoosa sanirra waa'ee dhimma namaarraa naasu. Dhimma kiyyarraayyuu ofitti deebi'ee hogguu of gaafadhu dhimma kiyyaa ka irraa ofii kiyyaa of hojii haasa'u hedduu qaba waan ta'eef maaltu dhimma namaarraa na haasofsiisare hin jiru bar. Namni dhimma namaarraa haasa'uuf dura ofitti deebi'ee dhimma ofii san of an hoo akkamii jedhee of hojii haasa'uu qaba malee akkas ta'ee bara akkas ta'ee sun akkas ta'ee bara akkas ta'ee manaamin ayimmachin natti hin tolu sun. Wallahi lazim natti hin tolu. Ana dubartiillee yeroo baay'ee miidiyaa kanarra dhufanii waa yogguu isaan haasayan calliseetu maal laala. Maaliif beektanii dhiirri ni jira amma laala Arsiif Walloo yoo wal lolte miila duraa san maammee kana of jalaa block godhe. Yoo akka tasaa waa dubbadhe nama illa illa nama isaa kabajuu jechuudha. Akka tasaatu osoo waa barreessee jedhe namni sun akkanatti mufanne jedhee of jalaa block godhe wallaahi billaahi block of jalaa godhe san booda dubbii sun haa baduu eegee deebisa lameen miira keessa galee nama kana mufachiisuurra nama isa of jalaa godhe san booda deebisu akkasi. Kun haala amala kiyya. Malee waa jarjareellee waan dubbadhu jarjareellee waan namaan hin jedhu jarjareellee waan balleessu sii gala. Hatta yoo namni na arrabsisan gabbahee deebii akka ati na arrabsite jedhee nama deebii namaa namaa deebisuu miti. Nan beekan kanaaf amma isinii miidiyaa kanarra na beektan akkaataa namni isin afoo taa'u jiru kana na beektan isaa. Bar namni waan ati haasofturraa si laalee si tilmaamee si jaalachuullee si jibbuullee danda'a. Garuu namni gariin uumamaan akkanuma zim jedhee kan si jibbutu jira. Ani mataan kiyyaa akkanumatti nama san hin beekusi namni sun nan beekusi garuu akkanumatti argee haalli isaa yoo natti hin tolle nama san ni jibba uumamaan jechuudha. Jibbee isa jibbeen immoo ni dhaqee arrabsuu hin qabu. Eega jibbee nama sana achumatti dhiisa bakka laaleetuma ni jibbaami akka keessi kiyya jibbu ni beekaami waan isa ofumarraa dhiisa. Malee hin arrabsus. Isin galee keessattuu arrabni dubartii irraa hin tolullee. Wallahi dubartii yogguu nama arrabsitu irraa hin tolu. Yoo dandeette yooma qooste yooma kofalte yooma waan adda addaa hojjatte malee nama arrabsuun dubartii irraa hin tolu. Bakka madri wallahi wanti cufti dhiirumarraa tola kalaas gabaabumatti. Isinii galaa? Wanti hundi gabaabumatti dhiirarraa tola wallahi billaahi laazim. Isaanillee rabbuma kenneefi garuu wanti hundi. Akkasii ana amma filtara maa ofirraa baasee isin afoo taasa. Waay na dagachiistanii maa. Maammee oduu maalis si jijjiira kalaas ati sawwaaqa taate sawwaaqummaa santu si ta'e natti fakkaate oduu nu jijjiiri mindin no. Kalaas osoo dureessa ta'e waan akka maal akka hin ta'u sini himemi. Rabbi waa beekaa kaddaamaa na godhe. Waa'ee Oromoo dhiisee jira barraa dhiisee jira. Jira miti akka takka dubbachuu waan jiru. Amma carraa isinii kenna wallaahi billaahi tama dhugaa tama dhugaa na arrabsaa warri na jibbitanillee na arrabsaa. Wallaahi jecha takka isiniin deebisu jecha maa na arrabsitaniin jedhu. Maamitti maammeen hojjetee jiraata. Sawwaaqni illee hojjeteetuma jiraata maarree. Wayi. Mee na arrabsaa na arrabsaa osoo isiniin jedhe mee maal jettanii na arrabsitan? Yalla na arrabsaa. Yalla yalla na sawuu arrabsaa. Badayukke arraba feeta. Jechuun ni jira namni gariin akkanuma akkasii arrabsuu barbaadu yoo jiraate ani laa carraa waan hundaa namaa kenna wallaahi laji. Lubbuu tiyyaa naafii too dulloomtee baga dulloomee shamtuu jabduu teennaa naafi assalaamu alaikum sin jaaladha nuuf jiraadhu lubbuu. Afarsaa keedha kun afarsaa miti koot koot check shawu check check afarsaa miti gartee maqaa isaa baafatee deema. Naafii xaasaa fiqir. Saanji profaayilii kiyyarraa qayyaradhaa taphni taree jira lubbuurra jijjiiradhu. ፍቅር ፍቅር እውነት ፍቅር ነኝ እኔ አሁን isin gawaa isin dhugan malee isin hojii haasa'uun mataan nama dhukkuba wallaahi lazii mataan nama dhukkuba antum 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 kana tokko garagalchee jennaan maasha Allah. Samiira dafii hoottu kalaa akkana gahwaa kana silaa danfifannee anaafatiin tullaan oduu kana qicaa si'ii duraan farda kortu safa'a yaadataa isa fa'a irraa haasawaa yaa Samiira duraan akkami farda korta duraan akkami fardarraa uttaalta fa'a siin jettu siin jedha si hojjaa. Isinii galee akkasii amma isin shuftu du'aa naa godha akka rabbi madaamina godhee sawwaaqa minaamina kanallee warra sawwaaqa amma sooraa kanallee sila sawwaaqa godha wallaala sawwaaqa akkamii godha beektanii isa sawwaaqa daa'imman tiyya walii gadi hin deemu bakka sawwaaqa ni jiraam ijoollee tiyya fuudhee yoo madrasa irraa ganama subii isa kaasa osoo madrasaalee osoo sooraa kana sawwaaqa tiyya godhe ganama subii isanii kaasaa yalla yalla goom yalla waddii banaatii madrasaan jedhaan ijoollee tiyya madrasaanii fida yoo inni achi as deebi'e xiqqoo ni rafa jedheetiin jedhe kama waan takka hin binneef birri dhibba takkaa takka itti kennee dhaqi waan akkanaa suuqarraa bitiif ijoolleedha jedhaan. Jak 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 jedhee dhufee ammallee bitee yogguu inni deebi'ee hirra ka'ee mukaayyifa shaqalatee haa yoo jedhu ammallee itti bilbilala itti bilbila. Yaa Muhammad anti wayin أنا في غرفة يلا تعالي هذا بنت خلصت مدرسة اليوم ما في بس نص نص مدرسة sa'aatii gimmaasha gimmaasha bichaa baratanii dhaqee fuudhii jira. Haa jedha osuma gubatu amma qulfii tana bat bat jedha dhaqee makiinaa kan shagalee. Jaf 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 jedha ammallee dhaqee ijoollee san dhaqee madrasaa irraa naa fida. Ka gubate kun ammallee ol seena. Matbaallee hin qabu waa takka hin qabu wanuma nyaatu sanuu narraa eeggata bakka. Akkana luuxee luuxee sawwannaa fa'a laala kaddaamaa fa'a. Akkana laala. في خبز مع فول jedha yoo barbaade. في في jette. أنا جوعان أنا جوعان في أكل في أكل jedha amma inni beeka sawwaaqni akkas jedha yoo baay'ee. Nyaanni jira jedhee kaddaamaa gaafata. Ee ni jira jetteen dhossitee isiilleen wayii martee jedhaa jira. Dhattee sawwaaqaa kenna. Ka du'e kun isii tana qocatee ammallee deemee ijoollee bira madrasaa irraa fida. Yoo inni achi as deebi'e kaddaamaan mana jirtu laaqana ni dalayitti. Laaqana sana dijaaja takka jirtu sanirra kaayeetti geessiif sawwaaqaa jedhaan jiraa kanirra kaayeetti jiraa jechuun lukkuu tokko bilchaataa jira. Amma sawwaaqni kun yogguu nyaata arge ni gammadaa bara sawwaaqni kun garaa ni jaalata. Amma sooraan kiyya ni gammadaa ni gammadaa isii san dhaatee dhaatee dhageette. Asii mukayyifa kanatti banatee. Ha yoo inni jedhu laal irra bilbila ammallee. Ya Muhammad وين أنت؟ في غرفة يلا شغلي بك شغلي سيارة أنا أجي ما جرى ka gubate kun mataan isa oowwee osoo hirriiba fedhu hirriiba keessaa kaatan mataan kun nama oowwaa mire hirriiba keessaa kaasee yallaa nyam jedha. Ka gubate kun fuudhee suuqii na geessi jedhaan. Hagaan suuqa keessa deemee achi waan barbaade bitadhee dhufutti inni achuma afoo dhaabbachuu qaba. Sanuu mukayyifa dhaamsee akka gaaza nurratti hin fixanne makiinaan keenya. Wallaahi lasi akkana isa azaabsa silaa osoo rabbiin kun ah. Ee wallaahi baga rabbi sawwaaqa kiyya hin godhin. Wallaahi silaa silaa ni azaabsa silaa ni azaabsa nama kana ni azaabsa. Amma qophiileen kee gootan hoo isin taaptaap tolchaa kaa. Naafii bareeddu akkam lubbuu ani kaddaamaa ana kaddaamaa godhu wallaahi. Yaabtii Kadiir assalaamu alaikum waalaikum salaam warahmatullah. Haani kaddaamaa kee ni taata? Ganama saa meeqa kaata? Saa kam saa kaata? Bakka bultii hin qabnu kushiinaa keessa bulta. Kushiinaa keessa akkas taanaan ahla wassaalan habibti maafi mushkila. Ulbata godhuu beektaa? Ulbata. Ani nyaata nyaanni ana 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 abi ulbat. Kaddaama an barbaadu ulbata ta godhuu beektu la. Nyaata ulbataa namni godhuu beeku yoo jiraate. An kaddaama si fudhadha ani damooza 1500 yoo dalagdan. 1500 yoo dalagdan. Tibuu kida ishtaqaluu inti maafi mushkila. Nyaanni narraa dhugaatiin narraa wanni hundi narra. 1500 yoo dalagatte wanna bira. Taabbaatu. Sabbu gahwaa. 1500 في أحد يشتغل خدامة عندي تعالوا كلموني من جوا. ما في شغل زيادة حبيبتي، ما في شغل زيادة والله العظيم ما في شغل زيادة. أنت بس اقعد شوي نظف واحد غرفة واحد واحد مجلس واحد غرفة بيبي بس ما في شغل زيادة. 1500 والله هذا فلوس زيادة، هذا حلو. إلا تبي تشتغل هنديد هنديد قمر هنديد تنقيس وكست. Yogguu jaarsi yabbuu fuudhee gorfaa galchee duubaa itti qollofa. Haga inni achi mana keessaa deemu gadi hin baasu. Oromoo bira annaa jireemu wallah. Aadde deebistee kaddaa mana godhattee mi? Lakki lakki Oromoo aa baga na yaadachiiste amma yogguu yaadu hin ta'u. Hin ta'u hin ta'u. 1500 أيوة أنا من 1500 في أحد بيشتغل عندي أنا ما في مشكلة تعالوا. Yoo jaarsi kiyya gale gorfaa seentee an duubaa si qollofa. Wala hammaam wala shay wala ixlaa barra maafi. Inni guyyaa sadi mana kana yoo oole ati guyyaa sadi gorfaa kee keessaa bahuu hin qabdu. Guyyaa sadi عشان ما تشوفين بس كده شوف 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 نو ما فيها بيت سنو oromoo taateemo. Sanuu Oromoo taatee guyyaa isa arguu ijaan. Aadde deebistee anuma tana kaddaamaa na godhatta lakki indoominuu ol hin barbaadu lakki kaddaamaa Oromoo hin barbaadu. Suudaanii kidaa akkana Suudaanii. Way shiroo bareechistee gootee eentu godhee naan jedhe anatu godhe jedhaan. Naa biyya sarratanyaa fidattee turtee mi'eessa keettoo naa nyaadhu. Hafuura isii kana gadi dhossee bar ijaazaa deemte ma jedha. Yogguu inni akka tasaa dhufaa jira naan jedhe. Isii tana morma qabee gorfaa keessa achi ol darbee achi ulaa kana asii gixximti. Hafuurri takka isin baatu. Shabakaa intarneeta irraa gachuufee bilbila isii siimii keessaa baasee gorfaa keessa teettee akka tasaa yoo haasofte sagalee ni dhagama. Wayi naafi nama mana keessa itti cuftee waaltee jedhee. Hayi nama hamaa hojii jiraachuu jira akka inni naan hin jenne. Hafuura takka gara takka akkasiin hin haasofnetti. Wallaahi laazim. Walla ani moo ani bar nama hamaadha. Wallaahi billaahi. Zamzam yookiin immoo bushooftuu takka ni jirti waan cafallaqamtuu takka ofitela corroqee tana ni jirti waan yoo akkana ilaalanillee namoonni ni jiraami akka nama nama nawwanne waan waan hin jiraami yani waan fungaa kutan fungaa kana kennu akkana namni yookiin nama mammadaa qaqqabu maamuma asii qaqqabanii akka hin dhuganneef kaa'anii jiraame akka hin qaqqabneef. Sanillee yoo ta'e maaliif beekaa yookiin tiraasii farra kaa'an. Laa inuma Oromoo maan barbaadu hanga baa'umatti. Wallaahi hin barbaadu. Fungeen hin taatu namni fungaa si jammar. Si jammar namni fungaa. Shamara fungaa funyaan hin qabne ofirraa fageessaa shamarran. Wallaahi lazim shamara fungaa namni akka shamara fungaa waa balleessaa hin jiru. Wallaahi namnummaan akka shamara fungaa waa balleessaa hin jiru. Amma shamarran funyaan qabdu amma ani funyaan ni qabasa. Nama funyaan kiyya kun bar dheeraadhasa. Amma namni akkanaa waan balleessan miski. Waa takka dantaan. Nama akka funyaan fungaa waa balleessaa. Innaa lillaahi wa innaa. Nama akka funyaan kun irra funyaan kun asis akkana gassi jedhe taanaan funyaan kun asis irra hin jiru taanaan tun xiqqooma asis keessa jirti taanaan ati ta funyaan qabdu ta funyaan hin qabne ofirraa fageessi. Wallaahi lazim. Ati yeroo isiin boolla sii qottee ruhii tana hojii ruhii osoo ruhiin tusse keessa jirtu boolla keessa namni akka nama fungaallee qaruu ta'een hin jiru. Wallaahi nama funyaan dheeratu faa yoo agartan ammaa dubartii funyaan dheerattu dubartii diddiimtuu dubartii babbareedduu argita kunneen akkanuma jajjazbaawwan kan akkanuma gara lallaafoo miskiina kanneen argitan. Miskiina waa takka shakkanillee waan shakkullee namni funyaan qabu dubartii funyaan qabdu dheertuun babbareedduun tunneen miskiina kana wallaahi lazim horima siin jedha horima limaati waa takka waa shakkan. Fungaan innaa lillaahi. Mee yeroo baay'ee ilaala dubartii fungaa nama bareedaa laal'ina. Ana jedhe kana heeru. Ana ka jedhe laal. Obsaan jarrabe na fakkaate waa hunda fixatte ati waa hunda fixxe yaabbee. Ati viidiyoo nu waraabuu qabda akkana haasa'uu hin qabdu obsaa. Isinii galee akkasii. Haada dubartii funga mushkila. Argee jiraanillee wallaahi azim. Waa meeqa argine osoma arginu akkanuma cal'isna bar. Amma obsaan waan kanneen kee sirriitti gaffageenyaan beeka. Namni sirri beeku amma dubartii funyaan qabdu hojii baay'ee naan jedhanii bara akkama hojii koo filan malee. Dubartii funyaan akkana jiru kanneen argitanii naka funyaan akkana jiru kunneen innaa lillaahi. Xiyyiti akka isaanii hin jirtu. Warri funyaan akkana dhedheeratee funyaan isaanii akkana dhadhaabbatu kan gowwaa gara laafaa. Miskiina rabbi horii malee maatiiti ati aannan elmachuuf nyaatuma jala kaayi bas. Waallee shakkitu. Dhugaa jetteedha. Hanshi warri funyaa fungaa kun isin miidhe na fakkaate warri dhugaa jette dhugaa jetteettan. Warri funyaa fungaa miidhama isinirra geesse na fakkaate. Maa hani maa atillee fungama. Fungeen miskiinaa innaa lillaa wallaahi. Baga taane jedhala baga gammadda warri funyaa fungaa baga gammaddan kaa. Anillee fungaa keessa ramadamasa. Anama fungaa keessatti ramadamu. Faayidaa fungeedha sa'aatillee. Ala kulli haal isin warra funyaan qabu funyaan hin qabne ofirraa eegaa. Ofirraa eegaa. Halaalumatti ofirraa eegaa. Warra funyaan hin qabne kan rabbummaa isin isin haa eegu wallaahi lazim. Nama funyaan hin qabneef dubartii funyaan hin qabneef dubartii gabaabduu innaa lillaa. Gabaabduu illee juujuu atama funyaan qabdalaan dubartii fungee ofirraa fageessi. Fageessi anumas siin jedhe ofirraa fageessi hin taatu. Dubartii gabaabduu illee ofirraa fageessa. Dubartii gabaabduu qancaree. Ibaadee rabbii kiyyaa. Abeet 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 abeet. Namni akka dubartii gabaabduu qancaree waa balleessaa hin jiru. Namni akka dubartii gabaabduu qancaree gabaabduu guttu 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 gutturra jedhu kanneen argite warri akkasii wallaahi billaahi laa maal jedhee isin hime uummata akkasii sana. Ni jiraami gaggabaabduuwwan tanii shamarran gabaabduu laa gabaabbattee fungee taate guttu guttu inni takkana tattaatu na jira barge yani gabaabduu gintiree quccubaluu fakkaatu taniin shamarra ka quccubaluu Innaa lillahi wallaahi yookiin dhedheeraawwan kun waa takka wallaahi namni dheeraan miskiina wallaahi wallaahi namni dheeraan kun uumamuma rabbiin kun dheeresseetuma garaa isaallee laafaa godhee bishaan kana godhee laaffisee garaa laaffisee argitanii bakka nama hundaa ni amanallee nama hundaa ni jaalatallee bakka nama hundaa akkuma ofiis miskiina kana namni dhedheeraan shamarri dhedheeraan kinoo diddiimaan funyaan qaqqabu kunniin amma akka juujuu kun akkanuma akkanuma jiraata bakka akkanuma jiraata. Gabaabduu fungee inni gaggabaabduu guchutti yoo deemtu faayina gutgut kan jedhu tokko jira bar gari gari in qucum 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 warri akkasii aboo rabbiin ummata akkam uume jettanii bar bar rabbiin akkamuma godhee isaan kana uume jettan waa isaan dalagan hin beektan akkaataa isaa itti dalagan hin beektan akkaataa isaan waan gaarii itti fidanis hin beektan. Ina jaarsa ati lubbuu tiyya jetteeni inni lubbuu keessa kaatu kana guyyama ishee si harkaa fudhattu hin beektu. Akka quccubaluuwwanii gara Allah wallaahi rabbummaan tokkochi quccubaluu isinirraa haa qabu. Quccubaluun wallaahi laziim quccubaluun quccubaluu wayii safaraan qurucee tan ni argitanii wanti akka quccubaluu wanti akka quccubaluu waa balleessitu. Wallaahi laziim quccubaluu rabbummaa isinirraa haa qabu wallaahi laziim. Laaltanuu ni hawwatan. Isaa quccubaluma tanatu akkana godhe isaa isi matana waa balleesse ibanne bari yogguu laalu miskiina fakkaata yoo laalan immoo kana biraa hoo miskiina tanilla daa'imman tana fakkaata yogguu laalan bakka waan waa balleessatan isaan achumatti bakka inumallee shakkitu nama akkasiisan inuma shakkitu siin jedhu isaan kana waa balleessaan jettuun hin jire mataa keessaati hin jire mataa keessaatii fi quccubaluuwwan takka Wallaahi billa yooma isii asii lootee amma hin jireen takka yogguu as teette xiqqoo deemtee deemtee asitti fa'aa tarti isaa isaan illee akkasi wallaahi anaas jedhee hin argee bar hin argee na arge. Ani waa argu malee lafatti waa naasoo kan akkasin amana. Waa arge. Qoccobaloota irratti waa argiyaa. Qoccobaluu. Wallahi hojii keessan beekta, warra jala jiru baay'inni quccubaluu ta'uun oolusaa warra funyaa irra hin jirre gaggabaabaadha, amma warri na jala akkana koflu kunniin hin beekaa mi'a dalagaa teessan beekaa. Wallahi laazim dalagaa teessan beektanii saniin wanni akkana kokkoflaa kun, amma Samiiraa Arsii kun, amma laal laal laa, amma Foozii maayitaittu tana, wallaahi billaame meef ina profile si qaqqabaa, laala, funyaan kun irra hin jiru. Nama funyaa irra hin jirre nama balaati. Siifan tanallee la laal laal la argitanii, wallaahi billaahi la amma Fooziin tu sirri mul'atti la, waan barcaa barcaa jedhanii nama akkanaa biyya keenya keessa barcaa. Mee mee mee, qoy qoy, seeneet kunoo akkam jira mee? Laa, argitee, kan funyaa irra hin jirre kana yogguu suuraa ka'an bar jedhanii suuraa kana ka'an. Warri quccubaluun kun suuraa yogguu ka'an design isaa suuraatti ka'anoo. Wallaahi billahi. Designuma warri funyaan hin qabne suuraatti ka'u. Godhan wallaalati jira. Style isaanii hoo? Funyaan kun akka itti hin naqqamne mee yeroo baay'ee warra funyaan hin qabne ilaalaa jedhan. Maaliif akkas jettan? Leesh haa quccubaloota jedha. Juujuu, nu gaafadhu, uummata kanaatillee funyaan qabda, gowwaadha, namni funyaan qabu gowwa. Nu gaafadhaa, warra funyaan hin qabne yogguu suuraa ka'aniin jedhanii warra ka'an kanneen amma Foozii wanta ni ilaalame. Aanteen tunillee laama funyaan waa takka irra hin jirtu jedhanii ka'an. Manatsirii kana yogguuf kaayan akka itti naqaamneef manatsirii aboo uummata quccibaluutu gaggabaabduu wanta inni bara manatsirii kana kana kaayatanii funyaan irra hin jiru beeku. Amma bara an funyaan kiyya dheeraadha. Funyaan kiyya amma manatsirii yogguu godhu dheera narraa bareeda. Isaa olala. Isaan manatsirii kana maaltu namaa qaba? Funyaantu manatsirii namaa qaba. Bara gurraa kaasitti kaatan kanaa miti, bara funyaantu qaba. Amma laal laal laal, manatsirii kana funyaan kiyya qaba. Isaan hoo barcaawwan kana yoo kun irra hin jiraanne mi'a manatsiriin tun akkana gabbooteemi. Tama funyaan akkana keessaa mul'attu tan jedha. Jedhanii haani, wallahi billahi style isaanii wallahi addaa siin jedhee bara namnummaa itti naqqa'u laa ni bareeddii malee ilma itti naqqa'an. Tu funyaan qabdi, tu maal qabdiin jedha. Inuma itti naqqaatu. Aboo uummata quccubaluu, warra gaggabaabaa funyaa isinirra hin jirre kun dharri keessanoo kana bira dharri isin gootan hoo, subhaanallah, shirri isaan xaxan hoo kana bira abadan hiikuus hin dandeettu. Amma mi'aan ta'e matana yoo annaa fi sobdu jettan qaqqabaa laalaa mi'aan ta'e tan. Ila yogguu funyaan kan akka irra kana ta'anii ka'an. Wallahi muudii akkanaa nurraa dhiisaa, warri funyaan hin qabne. Akkana irra kaayadhan damma akkanatti ilaala warri mana sirrii qabu jedhamichi. Akkana ilaala amma warri nuti amma akkana yogguu akkana mil'annu funyaan keenya ni mul'ata mana sirrii keessaa isaa walala. Akkana yogguu garagalu bara amma funyaan kee dheeraadha, ni mul'ata. Kan isaanii yogguu akkana garagaltu kun hin mul'atu, mana sirrii bicha irraa mul'ata. Wal lolaan achiin dhagaa guurradhu kottaa, dhagaa guurradhu kottaa. Isinii galee, muudii akkanaatiin nu shawwadina. Yoo barbaadan hoo isuma kana gadi baasanii la asirra kaayatan. Design isaanii isinii hima. Hundi keessaa warra funyaan hin qabne ilaala. Asirra ni kaayatanii jedha, sanarra funyaan isaanii ittiin naqqa'a. Wallaahi laazim. Istaayilii akkasii nurraa dhiisa. Obseentu nama funyaan qabdi gowwaadha. Namni funyaan qabu nama gowwaa. Sumayyaan tuni oma. Uuuy akka Sumayyaa kana faa rabbi namatti hin qabin. Sumayyaa si yaada. Baadee sareetiyya si an nama biraa si se'aa bar. Mee naaf inni sobduu jetta wallaahi billahi. Sumayyaa profaayilii si qaqqabaa jala seenaa ilaalame. Funyaan kun asitti waa takka irra hin jiru. Asitti irra hin jiru. Dhageettanii qaqqabaa Sumayyaa achumaan follow godhaa qaqqabaafi. Kadiir asii dhufee libna godhaa osoo kijiba akkana albuuf keessa. Funyaan irra hin jiru wallaahi billa mee amma Sumayyaa ilaalaa qaqqaba. Funyaan irra hin jiru bar suuraa isiin kaatoo manatsirii kana asirraa hin dhabdu laa. Godhatti isiillee yoo guddannas ture baay'een akkana goona. Kun akka bakka kan akkana godhan malee akkana fuula gadi hin dhiisan jedhan beekaa. Kana jechuun hoo quccubaluuwwan kunniin dura mastaawotii keessa of laalanii isaa funyaan kana yoo akkam godhe narraa bareeda fa'a ofiin jedhan. Malee akkuma warra funyaan dhedheeraa qabu gowwaawwan kana fiigee dhufeetuma asumarratti haa haa jedhu. Laa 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 warri funyaan hin qabne walla dharri isaanii hoo dharri isaanii. Amma Sumayyaa kana mirga qaba. Amma Sumayyaa namni miidiyaa kana irratti hin beekne hin jiru. Funyaan irra hin jiru. Ofii yogguu suuraa ka'an maashaallaa warra funyaan dhedheeraa akka juujuu kana funyaan as ga'u kan ni caala yogguu suuraa ka'an bakkuma isaan fidanii ittiin ka'an hin beekan. Bara ofiirra hin jiru. Yogguu suuraa ka'an laal manatsirii hagana ga'u amma Sumayyaan kun manatsirii isii kun hagana guddata. Kiyya kun bar xiqqaadha. Kiyya diizaayinuun xabbaqaa no bakka diizaayinii isaa ka eeggate kiyya amma kuni diizaayinii isaa ka eeggate lame funyaan illee dheeraa waan ta'eef akkana yoo garagale funyaan kiyya keessaa mul'ata. Amma ka Sumayyaa kana akkana yoo isiin garagalte funyaan isinitti mul'atu boqoo kana bicha isin funyaan akkana jira la akkana jira funyaan manatsirii keessa. Shuftii akkasumattuu warra funyaan dhedheeraa kana caalarraa bareeda. Wallaalasi dharri isaanii hoo kana biraa. Animmaa animmaa funyaan qaba kaa dhiisaa kaa isin immoo ati immoo warri jettan laala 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 ati nan tuqinaa kaa funyaan ani waan funyaanii aliif aliif naan jedhan duruma. Naafi funyaan hin qabdu warri jedhu dogongortan. Okay? Akka Sumayyaa kanaan jedha barcaa jedhanii biyya keenyatti barcaa bishaanitti waraabbatan takka jira quccubaluu. Okay, nuti warra funyaan dhedheeraa gowwaa keessa ramadamna. Warri funyaan dheeratu hundi gowwaadha. Garaa laafallee. Warri funyaan irra hin jirre hundi isaa dhakaraa majjee dhakaraa jedhan sabni isaa. Dhakaraa cabbii bishaan keessa. Wallaahi. Siistama isaanii osoo gartanii. Wabillahi kariim. Maammee ati waan yogguu an bitu na agarte moo asuu mee mucaa kana wadhaqa miseenjera wajji haasawa narraa qabe agasi nazaraa kana Finfinnee bittee fiddee. Finfinnee jedhama nazaraan kiyya Finfinnee hin jedhu. Kabajaa. Finfinnee bittee fiddee raasa. Jammar naafi waan qaalii qaalii malee hin godhattu. Asuu gaafadhoo nan beene. Of jajan akka kee kanaa. An of jaja isaa bara ani of hin jaju isinif fakkaata malee ani of hin jaju bara. Obsee komee anchi waa ol darbi zim jettee levelii 20 qabattee hin taa'ini. Wayi maal taate sa? Isin hin dabbiru akkanuma levelii meeqa qabattanii teetteen? Juuju atillee amma gowwaa jedhamta. Namni funyaan qabu gowwaa jedhama. Gowwaa jedhamta atis. Yoo an of hin jenne eenyutu of naa jajaree of dirqama of jajuu qaban ndi. Osoo shaashiin jiraachuu baatee mataan fa'a jiraatee laa. Beekaa waa meeqa na argate bar, waa meeqa. Wanni barbaadde na ramadii. Tole, si ramadee bara. Isin hin ga'u, amma odeesse, baay'ee odeesse. Kaffee dursa Ahmad ma'asalaam abiibi hoo milqiyaamaa dirree maashariititti akka tasaa lafeen ta'e guyyaa wannaa yogguu kaate ol agarra ishee. Ma'asalaama. Ciao, nagaatti ishee. Hagasii haga wal agarru, yoo boruuf iftaan nuti illee Rabbi rahmata si haa godhu, garuu wal agarra dirree qiyaamaatitti. Khalaas, isin gahaa, deemaa bakka irraa bayoo cufuu cufuu liivii. Baga shan nyaate wallahi. እኔ ግርግሬን jaaladhu ጁጂዬ። እኔ የመጣውን ምን ካለ ለቀልድ እንኳን እዚህ ስር የሆነ ነገር ከጻፈ በ block ነው የምሸኘው። Block ሞት isa godha ምን isa godha አያቀኝም፣ አላቀውም። ናፊ ነመላል ደንታ follow lee irraan qabu ani. TikTok kunis osoo gubate ምንም አይመስለኝም። Boru ganama deebi'ee famous famous ta'uun bar follow guddaa qabaachuudha miti, nama biratti beekamtee namni si kabajuu jechuudha malee follow guddaa ምናምን አይደለም። ሲጀመር nuti warra famous duriiti, famous ammaatii miti bar. Warra amma dhufan kanneenii miti, no, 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 no. Waggaa 6 jira amma miidiyaa kanarraa, waggaa 6. TikTok kiyya kana bichaa miti, tokko 97,000 qaba. Naafii Naafii jedhaatti barreessa. Tokko 43,000 qaba, Naafii Kadiir jedhaatti barreessa. Kun hundi isaa na jalaa gubatee, kun TikTokii sadaffaati. 200,000 irra jira. Isaa na jaalannaan na hordofan isaa. I don't care TikTok ምናምን. Follow miti famous kasi godhu. Beekumsaa fi jaalala namni si qabu siif qabatu follow si famous si godha malee. YouTubeii irratti beekan waggaa 6. Yaa እንደውም TikTok caala YouTubeii irra na beektan jechuudha. YouTubeitti deebi'ee isinii barsiifannaa jedhu. Amma YouTubeiin isinii dhufu prankii adda addaa, wantoota adda addaa waan akkasii san finnee isinii dhufnu, isin gammachiisa, isinitti tola wanti akkasii sun. YouTubeitti jechaanu mee yaada keessan nuu kennaa. YouTubeii koottaa yoo jettan viidiyoo babbareedaa hojjetaa isinii dhufna YouTubeii. Wallaahi lazim. YouTubeii tan prankii adda addaa Kadiirin hojii hojjetaa akka duraanii san. Laala, biraan Finfinnee keessa namatti hin tolu, prankiin nama hojii hojjetan hin jiru. Na khalaas, amma gara YouTubeiitti dachaana inshaallah. Eega dachaa jettan hin dacha'inaa. Eeyyan koottaa. Khalaas, achirratti waan hedduu isinii dabarsaa, namni akka nama hordofamee beeka. YouTubeii wayyaa. YouTubeii namni na laala, achirra waan namni na laalu se'u bar, wallaahi lazim. Prankii akka Yaasoo Birraa fa'aa. Tole, ayyaa. Inshaallah, inshaallah. Khalaas, isinitti haa tolu, galatoomaa, irra turee jira. ማዕሰላማ ሀቢቦቼ፣ ወዳችኋለሁ። Isin jaaladha, isin kabaja. Maammee, namatti hin tolu, dhiisi. Finfinneetti prankiin namatti hin tolu, አይመችም. Argee jira. Akkasii, hundi keessanuu nagaa kanaaf ta'aa, irraa bahuuf deemaa. Ma'assalaamaa, bor walitti dachaanaa. Warri mana madamii jirtan, Rabbi isiniif haa laaffisuu, isin haa jabeessuu, fayyaa isiniif haa kennu.